وطازا قلتا الميكي بدت نمامتين نمالتون نمامتين Baasu kan dheebote obaasu kan rakkate gargaaru kan daare uffisu ani kristosirra namatu kristosirra ati kan barattu namatu jalallimmo sinif maali dame akak nu wal jala nu kanatu wal jala chu so mana sirri sa kan jiran jiru isanin da kan jajjabesu jabaru jechu sagale waqayyo timu sagale waqayyo tin jajjabesu cimsu barbaachi sa ani yesus bo wa bue ka ba ta mirga ha